Yeroo Oromoodhaa kan saba keessaniif dhaabbattanii Yeroo Oromoodhaa kan saba keessaniif dhaabbattanii qeerroon alaaf keessaa sirriitti wal dhageeffattanii cunqursaa saba Oromoo tokko ta'uun falmattanii ibiddatti shiduudhaan duraanuu Tigree biyyarraa ariitanii isa hidda qabu akkasitti buqqaaftanii kana waan hiddan godhatin qeerroo maaliif dadhabdanii qeerroo hiddan buqqaasuudhaan achi hin darbitanii qeerroo ka'a garaa itti cufa qarree Oromoo lolaa booddeen inshaallah ifa hawaasni Oromoo qabsaa'aa diina humni ni laafa diina Oromoo cabsaa akka ta'u naafa deemuu hin danda'u akkasitti saba keenyarraa hafa qeerroo teenya qarree abbaan biyyaa isumaa duubatti hin deebiinaa saba koo Oromoo gonkumaa kana hubadhaa namni masaku inni bal'aadhuma hin shakkina shakkita kan qabu inuma mooyamaa humna qabuun ka'ee saba koo kakaasu roorroo saba koo jedhee mamancaasu na hin dhaga'u malee ilaalchan dha'ee achirraa kuffisu sheer naaf godha paartii bilxiginnaa bira akkanaaf geessu waan rabbii hin beekanii qoricha bakka argamsiisu nagaan jiraadha ergaa koo xumure asirratti haadhiisu hawwiin saba koo bilisummaadha rabbiin nu haa bilisoomsu hawwiin saba koo bilisummaadha rabbiin nu haa bilisoomsu Yeroo Oromoodhaa kan saba keessaniif dhaabbattanii Yeroo Oromoodhaa kan saba keessaniif dhaabbattanii qeerroon alaaf keessaa sirriitti wal dhageeffattanii cunqursaa saba Oromoo tokko ta'uun falmattanii ibiddatti shiduudhaan duraanuu Tigree biyyarraa ariitanii isa hidda qabu akkasitti buqqaaftanii kana waan hiddan godhatin qeerroo maaliif dadhabdanii qeerroo hiddan buqqaasuudhaan achi hin darbitanii qeerroo ka'a garaa itti cufa qarree Oromoo lolaa booddeen inshaallah ifa hawaasni Oromoo qabsaa'aa diina humni ni laafa diina Oromoo cabsaa akka ta'u naafa deemuu hin danda'u akkasitti saba keenyarraa hafa qeerroo teenya qarree abbaan biyyaa isumaa duubatti hin deebiinaa saba koo Oromoo gonkumaa kana hubadhaa namni masaku inni bal'aadhuma hin shakkina shakkita kan qabu inuma mooyamaa humna qabuun ka'ee saba koo kakaasu roorroo saba koo jedhee mamancaasu na hin dhaga'u malee ilaalchan dha'ee achirraa kuffisu sheer naaf godha paartii bilxiginnaa bira akkanaaf geessu waan rabbii hin beekanii qoricha bakka argamsiisu nagaan jiraadha ergaa koo xumure asirratti haadhiisu hawwiin saba koo bilisummaadha rabbiin nu haa bilisoomsu hawwiin saba koo bilisummaadha rabbiin nu haa bilisoomsu Yeroo Oromoodhaa kan saba keessaniif dhaabbattanii Yeroo Oromoodhaa kan saba keessaniif dhaabbattanii qeerroon alaaf keessaa sirriitti wal dhageeffattanii cunqursaa saba Oromoo tokko ta'uun falmattanii ibiddatti shiduudhaan duraanuu Tigree biyyarraa ariitanii isa hidda qabu akkasitti buqqaaftanii kana waan hiddan godhatin qeerroo maaliif dadhabdanii qeerroo hiddan buqqaasuudhaan achi hin darbitanii qeerroo ka'a garaa itti cufa qarree Oromoo lolaa booddeen inshaallah ifa hawaasni Oromoo qabsaa'aa diina humni ni laafa diina Oromoo cabsaa akka ta'u naafa deemuu hin danda'u akkasitti saba keenyarraa hafa qeerroo teenya qarree abbaan biyyaa isumaa duubatti hin deebiinaa saba koo Oromoo gonkumaa kana hubadhaa namni masaku inni bal'aadhuma hin shakkina shakkita kan qabu inuma mooyamaa humna qabuun ka'ee saba koo kakaasu roorroo saba koo jedhee mamancaasu na hin dhaga'u malee ilaalchan dha'ee achirraa kuffisu
شير نافقود أفارت بلتقنا برأكنا فجيسو وربهم بيكني قريش بك أرقم سيسو نغان جراد نيرغا كوتمور أسرت آديسو هاوين سبكو بلسوما دا ربي نوها بلسومسو هاوين سبكو بلسوما دا ربي نوها بلسومسو